Bulchiinsi magaalaa sabbataa pro'jektiiwwanii fi misoomaan bu'uura hawaasa fayyadamoo gochuuf karoorfaman xiyyeeffannoon hojjechaa jira jedhan kantiibaan magaalaa sabbataa obbo Biraanuu Baqqalaa. Pro'jektootawwanii adda addaa barrootaan darban keessas jalqabamanii osoo hin xumuramin hafes dabalatee haaraas daballee bara kana pro'jektoota hedduu qabanneeti kan itti deematii jirru. Karaa kanaan egaa hojiin hagaammatitti hojjetamaa jiru waan gaariidha jennee fudhachuu dandeenya. Pro'jektiin ijaarsa daandii cirrachaa sarkaa isaa eeggate sararri walattee diimaa pro'jektiiwwan bulchiinsi magaalaa sabbataa hojjechiisaa jiru keessaa tokko yoo ta'u intarpiraayizii ijaarsa daandiiwwan oromiyaatu hojjechaa jira. Obbo Dibbarraa Fufaa hojii gaggeessaa mana qopheessaa bulchiinsa magaalaa sabbataati. Daandii Jimmaan deemu irratti karaan baay'ee dhiphaadha. Kanaaf rakkoo kana kan hiikudha. Yeroon kennameef turtii waggaa lamaati. Haa ta'uuti garuu saffisa amma deemamaa jiruutiin yeroo waliigaltee asitti daandii xumuramee tajaajilaaf banaa ta'uudha jechuudha. Magaalaan sabbataa gaaraan marfamtee waan jirtuuf ganna ganna lolaan jiraattota magaalichaa miidha. Rakkoo kana furuufis bulchiinsi magaalaa sabbataa bo'ii lolaa ijaarsisaa kan jiru yoo ta'u hojicha ammoo dargaggoota waldaan gurmaa'antu hojjechaa jira. Dargaggoo Warqinaa Bayyechaa ammoo miseensa waldaa Himaaxaa pro'jekticha hojjechaa jiraniiti. Gurmeessanii hojii irratti galchuun dhugaa dubbachuudhaaf akka magaalaa kanaatitti jajjabinatu jira. Gama biraatiin immoo hojii misoomallee amma ispeeshaalii waggoota kana keessa baay'ee ariifatanii hojjetaa jiru. Amma immoo Islaab Kaalvartii hojjetaa jira. Parsantii 40 ol darbeera jechuudha. Yeroo jedhama keessatti nan xumura. Magaalota keessatti rakkoo guddaa kan ta'ee jiru dhabamsiisa balfa gogaa fi dhangala'aati. Bulchiinsa magaalaa sabbataa keessatti ammoo rakkoo kana furuudhaaf pro'jektiin ammayyaa kanaaf fala ta'e iddoo magaalicha irraa fageenya kiiloomeetira muraasa iddoo Daalattii jedhamutti akkaataa kanaatiin kan inni hojjetamaati jiru. Bakka nuti ijaaraa jirru kanatti kosiin gataman kosii balaafamoo fi awwaalamoo qaban qofaadha. Gama biraatiin teekinooloojii intensiif karaa ta'eenis maaliin deemuu dandeenya jennee wanti nuyi karoora keessa baafannee jirru waan jiruuf ammaaf garuu bakka gataa kosii sadarkaa isaa eege. Magaalaa sabbataa kiliin giriin gochuuf jalqabee jira jechuudha. Hojii misoomaalee bu'uuraa diriirsuu fi pro'jektiiwwan ijaaruu magaalaa sabbataatti hojjetamaa jiran keessatti abbootiin qabeenyaa fi uummanni illee hirmaachaa jiru. Ijaarsi daree dabalataa birrii miiliyoona 7 mana barumsaa diimaa maanyoo sadarkaa 1ffaa keessatti abbaa qabeenyaan ijaaramaa jiru immoo kanaaf fakkeenya. Magaalaa sabbataatti ijaarsi daandii keessa bakki gataa kosii ammayyaa fi babal'ina manneen barnootaan cinaattis pro'jektiiwwan magariisummaa fi miidhagina magaalaatiif tajaajilan pro'jektiiwwan bishaan dhugaatii qulqulluu fi fayyaa hedduunis hojjetamaa jiru. Jiraattonni magaalaa sabbataa dubbisne tokko tokkos magaalattiin sochii misoomaa gaarii keessa jiraachuu himuun garuu dafee xumurame tajaajilaaf qaqqabu qabaa jedhan. Lolaan kun duraan tubboodhaan darbaa iyyuu tubboon qotaa isaadhaan cufamee ture. Isa furmaata godhuuf karaa mootummaatiin hojjetamaa jira. Hojiin gini shaggaadha. Hojiin misoomaa akkuma ilaallu kanatti bakka haala inni jiru hojjetaarra jiru amma misoomaa fi xurudha haalli jiru. Pro'jektiin amma hojjetamaa jiru. Saffisaan manni qopheessaatii fi gandooleen waliin ta'uudhaan bu'uura misoomaa gaarii hojjetamaa jiran. Akka jammarametti xumura argate gaariidha. Kantiibaan magaalaa sabbataa obbo Biraanuu Baqqalaas hojiilee misoomaa eegalama xumursiisuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jira jedhan. Koreen pro'jektii yoo xiqqaate akka barbaachisummaa isaatti guyyaa 3-3 wal ga'ee dhimma pro'jektoota kanaa hordofaatii jira. 7-7 wal ga'ee sirriitti inditeeyil qorachaatii jira. Kana idileessineetti deemuu qabna jennee. Hooggansaanis kallattii walii keenya karaa kanaan itti deemaa jirra. Kontiraaktaroonni pro'jektiiwwan magaalaa sabbataa keessatti hojjechiisaa jiranis qulqullinaan yeroo kaa'ame asitti xumuruuf hojjechaa jirra jedhan.